Na duuba huccuu san ijaan hin argini jabeessi yala. Guyyaan Islaamaa guddaa akka addunyaatti geggeessa. Dubbatan awra abbaa dhoorgu mana mana tokkotti haa salaatan. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم. Miidiyaa iccitii jabeenya isaanii furra rakkoo teenya gammadaa yaa hawaasa keenya. Ah yaa rabbi gaa kiyyaa kana yaa rabbi garaa naa laaffisi harkaa naa facaase yaa rabbi garaa natti hin jabeessini yaa ah wajjinin deemaa oolu jira yaa rabbi naa laaffisi gaa guyyaa idaa kana waan idaa yaa rabbi irraa naa laaffisi ah yaa rabbi. Waan saahiba jeetiin si hojii deemu jira. Waan nama wajjin hin deemni deemu hara rabbi si oolu. Maal godhan isaa? Akkana taate atis. Akkana itti haa? Akkana hoo deemtan deemni ati na bira. Honga ati na bira deemtu haa takka hin bitadhu deeman. Inshallah. Ah awo gurbaan firraa na ari'e yaa'u awo dhiiroo koo maan ta'e yaa'u ah mee garuu maan gore yaa'u mee keetiin firraa nuu goreetii yaa'u keetiin galee rabbi kiyya kadhadha malee akka waan ta'a ilmi namaa yoo qabeenya qabaatee si boona yaa rabbi harka nama jala qabachuu yaa rabbi haaliqa nurraa gooti gana yaa rabbi narraa gooti ah way ilma namaa ah awo mee keetiin firraa nuu. Saayimni nuti qabnu yoo miskiina ta'e hojii deemuu hin qabnu kaasumaa dantaasaa ta'e kophaasaa bobba'u. Kophaasaa adeemu isaa taatu. Baasaatuun dalaginii fi maali? Qoy meen hin dawwalaa na duubaa mana dhaquun dhabu kiyyaan. Hello? Aliyyi keenya huccuun reefuchi kaa'isan kararraa fuudhii jabeessi. Mucaan dhiyoo tana wajjin deemu fokkotaan sun dhufee huccuu san hin laalin. Boru guyyaa iidaa kaayyachuu qabna malee wanni harkuun qabu huccuu san. Ee dhufee mana san na duubaa huccuu san ijaan hin harkini jabeessi yala. Akkan garre naa godhin siin jee Aliyyi keenya. Kuttee arraan tan namaan gargaaruun barbaada. Rabbii jee ka rabbii deemummaas nama akkasiitiin dhiiroo mucaan dhiyoo tokko faana soqtee dhiiru. Mucaan dhiyoo tokko faana soqtee dhiiru. Wallaahi nama akkasiin nama rabbi san gargaaru gaarii gargaara. Dasana jettu nama gargaaru hojii rabbiiti sanuu ramadaana marsaanis gargaaruun dirqama fayyada. Bilbiluu fi dhiiru dirqama bakka inni jiru miilan barbaada. Assalaamu alaikum yaa ummata gaarii kan har'aan si gahe gooftaan kee jabbaarim oduu gammachiisaa qalbii isin bohaarsa harkaa isiniif qaba gurroof naaf qaba magaalaan jaalalaa magaalaan hararii nuti diin gargaarraati nu gargaarim nu gargaar rabbanaa diinii kaddamanna jedhanii ka'anii qabsootti jiranim magaalaan harar magaalaan seenaan beekamtu magaalaan hayyoota islaamaa kumaatam oomishtu galmeessuudhaaf seenaa haaraa mu'uminaaf mu'uminni socho'aatti jira. Way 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 way. Boru guyyaa kan boru guyyaa iidaa guyyaa silaa bashannanaa kanadha. Akkanatti waa dhabuunis rabbumarraa dhufte yaa. Garuu saahiba akkam rabbiin wajjin saahiba akkam wajjin rabbiin oofa. Ganaa ilma namaa kanaa saahibuu mi'an. Nama akka kiyyaa yoo taate malee. Garuu arraan tanan wallaahi wabillaahi ilaal rabbii kiyyarraa waa lama argachuun qabu. Waa lama kadhadhee irraa fudhachuun qabu. Tokkoffaa laal arrumaa fi guyyuma laa inumaa soomana kana guututti hin galachaa beeme tun kutte boruu guyyaa iidaa kana guyyaa silaa iidaa laal guyyaa namni bashannanu kana rooba ajaa'ibaa lafa tanaan haa balleessu laal rooba ajaa'ibaa rabbi haa roobu kana kadhadheetiin rabbi irraa fudhachuu qaba malee amma laal rooba guddaa roobee horofaan lafa tana balleessee rabbiin laal balleessuuf tolchuus ni beekaame namni hundi isa bira wal qixa horofaan lafa tana balleessee huccuu tiyya dullattii tanaa fi tiyya tanaa fi ta jara kaanii tan isaan Taayiwaan dhaqanii har'aan tana gallakkaa'an tana wal haa qixxeessu wal haa qixxeessu. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi boru rooba ganamarraa eegatti eegalte inumaa iiduma tana rabbaa dhooru mana mana tokkotti haa salaatan haa isaan silaa gabbahaniitti har'a huccuu har'a bitatanii boru nurra xirrak jechuu yaanii ni harkan kunoo ammaa rabbi irraa fudhadha san aboo wallaahi rabbii kiyyaan qabaami yoo naan kadhadhe yoo yaa rabbi rooba yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi naa rooba yaa rabbi naa rooba Yaa Rabbi rooba guddaa naa rooba. Rooba galaanaa Rabbi naa rooba wali garagalchee rooba guddaa akka diridhaa wali garagalchee fidi wali garagalchi naa fi jara kaanii wali garagalchi wali garagalchi. Yoo akkas taate malee nan baastu takka takka nan baastu kadhadhee sookuttee. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Awa fayya. Nagaa? Fayya. Fayyada. Fayya. Alhamdulillah. Nagaa abda. Fayya. Alhamdulillah. Maali maali jirtu? Awa rabbii kadhatu jira bar roobaan kadhatu jira. Eh? Rooba guddaa. Roobai. Ee rabbii boru roobaa nu roobu jeetiin gaa. Roobii naa roobu jeetiin kadhatu jira bar. Rabbi naa roobu. Boru mosanuu boru. Boruma guyyuma boru kana rabbi naa roobu. Obboleessa kiyya boru guyyaa ayyaana Islaamaa guddaa akka addunyaatti geggeessinu. Saniifuu keessaafuu boru guyyaa yaa Rabbii fi kun jidduu nuu bahi malee. Eh? Guyyaa akkana jedhanii maali garuu maaliif akkana itti kadhatame? Laal saahiba kiyya obboleessi kiyya guyyaa iidaa guyyaa nama waa qabu iida godha. Namni waa hin qabne bakka ni gaddaa. Saniifuu an waan hin bitadhu dhabe. Huccuu tanaan ni gartaan waan ofirraa jijjiiruuf dhabeetumaan guyyaa boruu kana guyyuma boruu kana rooba guddaa rabbi haa roobu laan rooba kanaan dachii tana nuu fi isinii warra bitatees walaa qixxees yoo jirruun kadhatu jira yaa rabbi haali rooba guddaa gubbaa kanaan jala kanaan wal garagalchi galaana kanaan Ammoo ammoo wal gara- dhaabame mee qabbaneeffadhu. Rabbi haa roobu jedhanii kadhatu jira rabbi haa roobu yaa rabbi roobu. Laal ni beektaa ili maal seeta? Kanin ilaa amma zooraa tureef gabricha kee akkanatti gabricha kee keetii akkana kophaa taa'ee rabbi kadhatu kana barbaaduuf obboleessa kiyya baran nama akka keetii kanin gargaaruu fedha. Gargaarsaaf naa dhufte. Laal kanin gargaaruu fedha nama akka keetii Isin kana. gargaaruu deema yoo na Eh? gargaaruu deemte qofa laala. Laal saniifuu takkitti uffata keetiiti jettee garuu ati rakkumaa akkana si godha. Eh, Boru ummata islaamaa kanatti eh, Eh, ani kun. rooban kadhatiniti. Eh, Ah. ammaati waan feetu hunda uffata feetaa miti. Aboo yoo tini waan ija tana na gootu qabaate na kennite malee dhiisi na qabini na Laa. qabini hedduun bini dhiisi. La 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 la. Laa ni kare yoo laa waan naaf rabbi naaf uummata kana itti qabu taate malee kare akkadha. Yaa Rabbi namaan gargaaru naa fidii. Yaa Rabbi na garsiisi jechaa hin deemu jira. Ati Rabbi kadhachaa jirtaa miti. Karaa deebiif kaa duuba uummata Islaamaa maallaqa waan iidaa narra. Akkasii Narra waan iidaa. ni qabda. Uffata keetii Naaf kennita. laal akka feetetti si kan obboleessa kee. Wallaahi. Kopheedhaas, huccuudhaas, shamsaas jetta waa hundaa'u tanaa jettee uummata Islaamaa boru Rabbi wal nu haa fakkeessu jechuu feeteeteeti. Ee rabbi wal nu haa qixxeessu horofa Eh? rabbi wal nu haa qixxeessu. Laal amma ni beekta. Roobeefis waa iddin haftuuti. Dhagaye roobeefis waa namni manatti hafuuti. Ati immoo huccuu iidaa waan guutuu siif hin kenna laal amma. Haa dhugaa keeti. Hood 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 qabadhu Haa kana. dhugaan jetta. Qabadhu. Uumaa jiru. Uumaa rakkoon qabu. Uumaa rakkoon qabu. Uumaa rakkoon qabu. Kana bichaa miti bara. Kana bichaa miti laata. Kana bichaa. Hayyee obboleessa kiyya kana bichaa miti bara. Kana bichaa miti kan si godhu deemu. Dhaabbuu waan biraa si hafe. Lakke si Allah siraa fudhu habiraatiin siidha. Mana keenya si geesseetiin bakka habiraatti uffataa waan jiraa waa hunda Dhugaadha. waa hunda si kanna. Boru waan bakka akka ajaa'ibatti. Awwa rabbi roobin. Boru rabbi roobin. Ilaal. Boru rooba haa. Saniif. Rooba haa. Salaanna oonni salaanna boru. Akkasii miti. Awwa salaanna. Kottu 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 amma mana keenya jaanee kottu mana keenya jaanee kottu kottu maara koon qabu. Awwa miti jira. Maara koon qabu kottu kottu kottu.